fune da wato ta da gefatota kenya ku media kesan kanke show turban turban in toro satellite gadabil summa facebook youtube in kanisim bragesu saganta gingil chat gingil chan kenya harra marsa shantami lamarragenya jir saganta kenya ga kuma bekam sponsor gochun kanu cina da batajiran gobana and the associate gudda isin galatef Wagot kun sadeti olive ozi abkatu ma amanamu mafi ulkulinan ojachun mamlota isabrati bekam tifi jalatan maguda kanigon fati govana enda asoset wadra dami magala charlotte north carolina tibanachu isagam machu gudan snif ipsa imma balat iyara imma bala konkolata imma mati imma immigrationi akasumas imma yakka yok abatan yadjo tokuma lenu kunnamu dandesu lekops bil kenya tokko sadet gobana 5 yokan tokko sadet afur jatami lama sudomi ja demishan ratiobil bilten no argachu dandesu ode fanno dabalata full website kenya www.gobana-lo .com rati nukunna mudan desu gobana enda associates Gobana and the associates saganta kenya guyahar ragin gilsa marsa shantami lama fa sponsor gochu kesanif galataf ulfina gudda isinin kabna hawas ni kenya biya amerika magala fetan esteta fetan kesa ujiratan abukato barbada wanto konni patana mutano waga kuda sadet ol kabu gobana and the associates bala konkolata bala tiyara imma mati imma immigration yekka kamifiyu yorakon isin mudate wato konni patana wan isin ipatu hunduma nuratigata sinin jechajiru lakob bil bilasani gobana and the associate to sadde gobana 5 yokis to sadde afur jalama so domija didemission ode fanno dabalatati full website isani www.gobana-lo.com dawo total da gefo total kenya gingilchaki ya marsa shantami lamma fagu ya harra fura de do fetto tonin qattamurin torballa man kana kesa full facebook ki ya messengerin ko gute tik jere afan rajira ergan isim bra gamako tiyajuru kesumati yu waye saganta gingilcha ilalstani jabesa worajir tani galata urfina guddan isnif qaba worri mata molu narakisa jirtani mo isinif saganta addato ko sedif ko pe senjira mata kun e suma bikile maliga sedifis mata addachu ndendenyu mata guddifachu hindendenyu yo haddenne malatanu njet yo bikilfan e sa bikilfatenu njedu kan bikichu dandaw isa gubba jirura be wa manduma fi yu wala irage yero gababdu gidduti saganta addato ko sedif ko wadde qabadden du fawante fi opsan ne gedda namota hundum watto ko tokko mbarresi akas jechu netul fata wante fi warra mata mulu iriyo gala yiga saganta adda ta ko gara fulu durat sidi ko pe sen ufa atira mutanno baaji argattu ega ko mo antu taratti ko ricce shakalani an ratti lalati inta mo untin tayin injiru aman tan jirate na wontin duman inta wan inta ne to ko injiru wan tebi ofsa de gadda saganta sidi ko pe facca injira janki harra marsa shantami lama fanega way rasu way dergagesa oromo to kon harra isidif qabadde dufem inisi artisti harada mati artiti ref nama makamajruda dergagesa qaroto ko yo guddifanne bakka gudda ka gawu kan dandawu chala chamadati chalan chamada kuma betan bati wanja andar banka na kesa walle artisti kenya kabajama f jallatama ace wallisu dani video on sa social media kana kesa baye olegede faffaca jira interview on sa jel qavairo darbesi fbi retigal lakifa meture achiratna mota baqetu yada kenne jira chalanes waye ko wantanni rosana achiratti hasa efi animo harra gadibe wansanes hasa un dirqama
video chalan guya shanan kana kesa tora youtube kan ke shooting gelakko me kesa tisi anu madu watu galate famajira wantati efi galanni kun kan koduwa miti ana duwatu walin dadabe miti inni hundu ma chalu abban galata waqayyo da waqayyo nu gargare waqayyo tu wan kana ke nu kesa kae nuti mo wan dandeenyun wan qabnu cinada bannerra ana duwa miti namon bronis nijiru wantati efani namota kana galate pachu daf gadufe wayen chala enyu alan akamitin gara arti tudufe wanjer mus ratti hasau dafi ega namoni bayen gafa chala dani ace kenya tikka worre jerani timfarfatan jiru worre mbo mali fakajettu jerani aranis njiru worre kanafi si yada mata ko ti wanaki sejurun hasau dafi duradurse ga akuma hundike san social media ratti facebook ratti video chala agartan anis video chala narge baye rifad nibiya bahe Biya orma chiru okisono mabaroda okisono mabaroda biya rabhani biya orma tafu ya rabbi manu gote koda kahijadinu basi hoda ya rabbi manu gote koda kahijadinu basi hoda kormi biya bahe biya orma chiru okisono mabaroda Okisono mabaroda biya rabhani biya orma tafu ya rabbi manu gote koda kahijadinu basi hoda ya rabbi manu gote koda kahijadinu basi hoda jirum biya orma majirenga jadu Danda huta male obsuna chittu malfidu Yom kanani fete Rakko farkan kenu tu siba sebiya Ananana yadamitiya Ananyatu ya gomokiya Miyadadu ya goftatiya Miyadadu ya rapitiya Borna darpa jatte lamiko Gafabiya bati Jiruna ditate sabako rakola kubate Kilen sibiyorma mako fasirasa Murte si murtoke hajarabbi basa Olilala samita samini fagata Gadilala ndateta dateni jabata Dacen biyorma ishintio chirtu Karacha betita malana maniltu namni biya bahimal kanani kaba biya saya datia dan kalbi caba ananan yalamitia ananya tu ya sabatia miadadu ya goftatia miadadu ya rapitia gale isa kana gafan naggefadu imin mankabachu ndaddabe malifi arti kana kesa wagga heddu daf wanan turevi dan detich ala ke satti argu wanan hach alu ke satti arga turen ke satti arge chur girer geran nan jetu girer geran nan jetu me kae talelure badi badi nan jetu me kae ka jelure ani malan gera ratano ya da yelala tiri gerare kufne hita kali tijra tiri gerare kufne hita kilin tojra Iri gera rengkufni hita karchale ambojra Hanuma langera ra tanu yadaye Gurbaan kun utu studio senin Utu mwaye mesha muzik abira hinnakin Utu wanto kohenjerin sagale sadu waran Facebook ira tu warabi Hala kanan gafan nigel lakisu Kenna hach alu san na yada chise churo Laya mogori Danganga margau Danganga margau Opsus na fintane, demtus na fintane, roroni na mate, ambaranantau. Surre jilbaran umte, abatu waranata. Surre jilbaran umte, abatu waranata. Roro ke fitufte, abatu tatafata. Yo yartu na mangarte, mal satani lalu. Ngarado watu male akashilamu ngare pionya chisu male gafasar turanani gafasodatamani randagamamotobi bajiba kaksukoti randagamamotobi
Bajiba kaksu koti, shirayar tundatabe, ke godanu koti, shiriyom tugamote, yo aro marte male, tikobu pulti male, baheta kalandra, tugabar bachanjora, samalo, samalo nimbati, yo makanatafti, shiridaban tatamte, jar sabulem furamti. Jar sabulem furamti oda jalati kamti kanan rifadden jal qaba facebook ki yati matansen gurba kana nami betan malo wonna qunnam sisa gurba kana gargarum barbadan jire gafa nakajedu kisa kotu ulfata te oton tane lappe kotu ulfata da onne kotu ulfata da waqaba de ittin adachu da miti garu wanan gurba kana ke satti arge yero hunduma gurba kan arguudan immo hacaalu ittin yadachuun barbaada akkuma namma oji picture hacaalu of duba ka wadde jiru kana oji go keesatti muzika arti oromo keesatti yero baaye hacaalun akka yadatamuun barbaada kanaafan caala ratti tiyefad caalan eesatti dalate eesatti guddate eesajira wanjirum beekunture namoonni facebooki ragafa wanta kana mattansu bilbila saati fi fulla facebooki saati na kenna njechuda yarodu masanan qunname cala wanan sike satti argetu jir cala ke satti hacen arke yero sida ijarre sidan magala hambo university hambo fundurati ijarame faddarata hacen rajiru sanarati namme deke surra birati kaw sida sanatu hacalu te emetechu sidan nagada calanis cala duma calan hacalu te emeti sidan sunis hacalu te emeti garu sida sana university hambo maqa hacaluti moggafa mesana funduratti gafa agarru namni kan naqe surra biratti kaw ittin ace yadattaychuda yero hunduma sida sana gafa gartu ace to samuke kesadu cala akakanatam furad calan hace to undendo ace nacedum acalun tokettidum garu sagale cala gafa nago yero hunduma acalun ittin yadattaychuda wan isani wallafakkachis woin ke satti arke hacalu bakkabu fanne acalu ittin ram fannamiti akuma sida ijaranne sida sanan hacalu yadannu worra hacen dashe worra arti ace ke san alatan qeroof qarre akasigana gaaf agarru ittin ace ke ne yadanna ichura surran nabratta gartan kun hace te miti surra picture garu ka kana gaafan argu hace tu yorondu masammoko ke sadu caala gafa laallu akkakan jechuudha male caalaan dhufe caalaan wallise ittiin acaalu irraan fuchuudhaaf deemna miti ittiin acaalu yaadachuudhaaf deemna warra akkasii kanaan yaadachaa deemna jechuudha kanaafan caalaa qunname caalaan baay'ee dargaggeessa kennaa addaa qaba ijoolleedha waggaansaa reefu waggaa 19 guuta dandeettiin saammoo dandeettii isin wallee kana keessatti agartan oltu keessa jira walleen kun isaaf kan jalqabaati istiidiyoo dhaqani sirbuun isaaf kan jalqabaati rifaatii jira nama wajjin wal beeku jira istiidiyoon maal akka fakkaatu iyyuu hin beeku ta'a kun isaaf jalqabasaati kanaaf wallee kanaan caalaa hin madaallu kennaa addaatu keessa jira aniif isin woo waliin taane ijoollee akkas akkasii kana yoo guddifne artii oromootu guddata dhimmi dhimma caalaa miti caala keessaan artiin keenya guddata caala keessaan waan yaadannu jira caala keessaan waan yeroo hundumaa sammuu keenya keessa deddeebi'utu jira kanaaf caala cinaa akka dhaabbannuuf murteessina jechuudha caala quunname yeroon caala quunnamutti toleenaan jedha guyyaa sadii booddee injiinar Boonsaa namni jedhamus biyyarraa magaalaa Finfinneerraa caala quunname waan keessatti arge qabannis akkuman keessatti arge jechuudha harra injiinar Boonsaa galateeffachuun barbaada galataaf ulfina guddaan isaaf qaba maal akka inni fakkaatu hin beeku dheeraa ta'e gurraacha ta'e bifaa walagarree hin beeknu sagalee waliin dubbanneerra garuu waa'ee haceef waa'ee caalaatu walitti nu fide anaaf injiinar Boonsaa nama dhalootaan naannoo sanaa waan ta'ee fi maatii isaas waan beekuu fi bilbila isaa barbaadee caalaa dubbise si gargaaruun barbaada si cinaa dhaabbachuun barbaada wallee akkati baastuun si gargaaraa jedheen hundi keenya gaafa kana goonu waa keessatti agarreeti waan keessatti agarreetu jira yeroo dandeettii caalaa agarru
dandeti acalo juwal nutifakat. Hajalu itin yada chudavi. Hajalun akajiratuf. Hujin ace akajiratuf. Wan ace angel kabe galman kangau keron ala chuse te chuda. Kana sunu gamachis. Enan guyasa dan sana boda gafan jenal bon sana sakunamu. Chala de bise gafan dubisu. Namakasa kajira metokotu nana dubise. Malwo yana jenan rakon injuru. Isa juwal intane wano jeno jenan jaren. Yeroon fuula Facebook ki yaratti barreesse namoota baay'eetu si cinaa dhaabbannee waan kana galmaan geenyaa naan jedhan. Gaafa hojiin jalqabamu garuu namoonni baay'een sun hin badan jechuudha. Egaa akkuman caalaatti dubbadhee raawwadheen magaalaa Finfinnee istiidiyoo muuziqaa nama taphatu Riyaa kiyya Daawud Taaddasaatti bilbilee Daawud itti hime. Gurbaa akkas akkasii kana jira ilaali viidiyoosaa gurbaa kana ispoonsara gochuun barbaada. Sirba tokko kan hojjetuun barbaada. Sirba kana nagar garin jere wan to korakon injiru hadufuno jennana injere injiner bonsa wajju wanta kana jalkamne injiner bonsa ngurba kana gara magala finfinne tvide sinisha mulata tvilbilen wolle to kokkani qoppa isu fingone wollen kun qoppa yechudo wollen kun in qoppa e basi wolle kana kambe hedduza kan kaffale injiner bonsa da injiner bonsa ammas galato misinje chum barbada biya ala kana ke size mo namoni hojika ratti hirmatani wan qabane nucina da batan kesa ade Fatuma Yusuf edugala tefachun barbada magala Seattle ra asuma biya Canada ra mo fede sa Mikael magala Minnesota ra simo gamada buttati nemi tokko samas Minnesota ra jira maqan sa daamun barbanu worre konisi ori nucina da batani ojin kun akka galmago worre nu gargaran kesa namoso tokko unde san yo wolti qaben gala tefachu barbada video sana fakkatu hojjete ummata baran kan ge mo Elias Kiflu baye ngala te fadda ega muzika kanon jete Daawud Taaddasaati walalo daf yedalon immo sinishaw mulataati ega worrekun worra baasi sirba kana ba wunduma kafalo nu cina da abatani da heddun isangala te fadda ufata ada caala ufisu dan immo sponsora kan ngote magala Finfinne ke sakan jiratu obbeletin ke nya qatalen intala oromo bole ke sa man ufata ada gamo Edna Mall Gubba second Florida kanjiratu obbeletike nya lensa mana ufata ada melala faya edugala tefachun barbada lensa kenya nuf jiraddu ulfadun sinjera hawasni kenya ufata ada yo barbada cida kesanif qopya daddati yo barbada wanta konni patna magala Finfinne bole kesajirti gamo Edna Mall second floor mekae This is tune in internet. This is tune in internet. We get that in it soon. We'll forget to fight. Oh, my God, can I meet you? We'll forget to fight. Oh, my God, can I meet you? My God, can I meet you? Break a dam, Salkani. Santar kafatu bona markut beka taya kalatu beka madona ma mama pedin tiba usare tafiade mata pengan diba mata guduru muru so
katan itu jadi kurba jadi tembare jadi kurba ciraga di itu jadi kurba boleh korasu jadi kurba asu tirasu jadi kurba wajah temi ofle jadi kurba cijiranya tu jadi kurba Namoni bayen erga clipping kun galakifame bodde akasitti yanne wanguddan yare zure viewun sagu yato kotti mileni to kota uqabature maljidani wangasha wambabareda hawan baetu jira akamitti garo akasa yadan mbennu ani wanamti yade kanu mechur ojina ojitam kun qala daf kanjel qabasatiti qala garu kanani immadalo dandeti addaqaba rakko mana muzika kenya warra muzika ojetan bira rakko gudda tujira saganta zani yerobran waratti qinde fadedu fun barbada isani sirba fedi saju sike satti dom su barbado ti heddun zani unda zani tuntane heddun zani jollen kenya warri muzika tabatan baaje na marakisu rakko baaje kesa namni baajin artistoti baaje wanka dan dubbatan indubbatan sababinsa Bornama munu tabatun qamnu jechu daf soratu ani garu na tabatanis na tabatu batanisi waye kana ga brusena sa ga rafula durati rakkon ijolle muzika tabatan rakko gudda qabu rakko gade qabu rakko hama qabu faranji tu malje da betu amma alam fajju ndandeñi afanatin naqatinir isan amma alam fajju ndandeñi ol afanatin naqatu nemmi tokko sababa sote Isa kanarkais qabdi furu belam nisani wol rajala ola utu sirnan babarrefatani harra abuludu feojjeta borabuludu feojjeta jelani tartiba angoratani huji baaje ojjechu dandau kenna adda qabu kenna waqayyo kennef kenna babareda qabu garu na marakkisu gurbaangu nigan refdu fe rakko karandu ma himbeku wayrakre gana himbeku kunundu man bitatti galechu kanaf akasini yanne sana sababin intane rakko kana tujira warri muzika tabatan bir rakko gudda tujira akkum selejere waye sani rahamma sawun barbadu garafu le durat garo buruse nasa kanaf chala kanani madalina wan gudda to kesejira wan gudda to kesejira gurban kun kenna adda qaba artisto ta titqo yolle titqo olkato akasi kana guddifachu qamna anofiki ya wadan isinif sena Saganta kan kesho kana keset
waggati yo hammate artisti hara kasito kokana gadin basa ichura qabade miti sinin qaba mallaga qabade miti kanin kana gor isinin qaba artisti tokko wogga woggati amma baati arfa fajal qaban nejira wakka wogga kana kumala mabdi demito kokana chaala jal qabne ramiti kan chaala tin tumur wogga kana kesa haga duma duma wogga kana ti artisti tokko kambramo himfinna ichura akamiti finna barreefamaan amma namoota baay'ee ijoollee baay'eetu biyya keessaa sirba akkasiin qabaa sirba baasuun barbaade na gargaara jedhanii warra barreessan kanaaf angurra hin qabu. Akka caalaa kennaa keessan agarsiisa viidiyoo keessa waraabaa nutti ergaa yookaan feesbuukii gubbaatti maxxansa. Yoo nama lama nama sadii ta'e uummatatti dhiyeessine uummati wala dorgomsiisu sana booda ispoonsara sin goona jechuudha. Waggaa kana. Haga dhuma waggaa kanaatti artistii tokko barbaadaa jirra shamarran taate dhiira taate ijoolleen qaroon warri carraa sirbuun arganne haaraan artistiin haaraan yoo jiraattan viidiyoo keessa waraabaa erga kanan qaba barreeffamaan nun cunqina akkuma caalaan godhe kana akka caalaatti of waraabaati sagalee keessa waraabaati eenyummaa keessa waraabaati yoo feesbuukii irratti maxxanfachuu hin barbaanne ta'e natti ergaa fuula feesbuukii kiyya habtaa mulamutti ilaaleen viidiyoo sana ilaallee yoo nama sadii ijoollee sadii afur shan taate uummatatti finnee wal dorgomsiifne waan uummati keessaa filatu sana ispoonsara goona fuul ispoonsara waan ispoonsara sinii goonu walaloo fi yedaloo tokko sinii qopheessisifna istiidiyoo keessa isinirraa kaffalla kiliippii keessa hin kaffalla waan biraa harkatti waan isin ilaannu hin qabnu lafa kan goonu kanas maanni uummatuma harkaa fuunee sinii goona jechuudha. Akkuma amma caalaaf ta'e kana jechuudha afaan oromootiin eessa jiraadhu kaaba jiraadhu kibba jiraadhu ba'a jiraadhu giddu galeessa jiraadhu bakka feete jiraadhu afaan oromootiin sirbite yoo ta'e kennaa qabde yoo ta'e humnatti hin qabdu yoo ta'e naquun namni qaanqee shoowurratti ispoonsara si goona jechuudha namoonni baay'een kanarra deddeebiinaasaa gaafan akka jiru qabaadde tujjaara ta'e alaamuddin ta'een akkas jechaa jira miti. Uummata koo walitti fide alaamuddin hin caala. Kanaafi sagantaaf kaayyoon keenya kana caalaa irratti tokko jennee jalqabnee jirra. Tarii kan caalaa kana lammaffaa irra deebi'uu dandeenya sirba biraatiin istiidiyoo biraa barbaanne tarii artistii biraa fiduu dandeenya jechuudha. Kanaaf namoonni nu cinaa dhaabbattan namoonni nu gargaartan hundi keessan naaf jiraadhaa naaf galatooma. Caalaa camadaa kennaa addaatu si keessa jira kennaa ajaa'ibaatu si keessa jira jabaadhu waan baay'ee sirraa yennaa waan baay'eetu fuula kee dura jira jabaadhu itti fuufi siin jechuun barbaada egaa hawaasni keenyas jajjabina kennaafii jirtan hundi keessan iyyuu guddaa galatoomaa isiniin jenna viidiyoo kana guutuu isaa immoo qaanqee shawurratti arguu dandeessu egaa akkuma sila isiniin jedhee waggaa waggaatti artistii haaraa ijoollee qaxalee qeerroof qarree oromoo ispoonsara goone gara hawaasaatti finna. Ammarraa kaastanii haga diseembariitti warri ispoonsara barbaadan kennaa addaa qabdan sirbuu duwwaa miti kennaa addaa isin keessa jiru warri gargaarsa barbaadan anatu isinii godha miti uummatan isinii gaafadha gama kanatti kottaatii viidiyoo keessan nu ergaa isiniin jenna ulfaadhaa waan nu daawwattaniif galatooma sagantaan guyyaa har'aaf qabnu asuma irratti raawwadheen jira nagaan nuuf jiraadha. Waggoota 2008 oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa Indaa Asooseet waajjira damee magaalaa Shaarleek Noorzi Keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsa. Dhimma balaa xiyyaaraa, dhimma balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko malee nuquun namuu dandeessu lakkoofsi bilbila keenyaa 1888 goobanaa 5 yookaan 1888-462-36-25 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu. Odeeffannoo dabalataa fuulli weebsaayitii keenyaa www.goobanaa-law.com irratti nu quunnamuu dandeessu goobanaa Indaa Asooseet.